Sa'idoo intaloo qopheeffate fuudhuuf kan intala bareedduu tokko qopheeffate qopheeffadheetiin jira, gara miidiyaa garuu hin fiduu kan jedhe sana dubbiin jalaa gadi miliqxee baate gara miidiyaatti dhaga'amtee jirti, argamteerti jechuudha suuraan ishiiyyuu. Kana bakka kan Sa'idoo fakkaatu argateera. Nikaa godhachuufidha jettee haasoftee jirti jechuudha. Akkas akkatti tasgabbiidhaan, nagaadhaan, osoo maqaan kee hin badiin, osoo namni sin loliin, osoo namni sin jibbiin kan si fakkaatu faana jiraachuu maaftii keeti. Bakka maal goota ree? Hin araaramtuu, hin araaramtuu jennee baay'ee eegnee, araara eegnee hin beekamu. Araarra ammas itti araaramuu danda'u ammas. Sa'idoon waan fuudhee fi Sumayyaa faana adda bahanii hafu jechuun hin danda'amu. Yaa Sumayyaanuu jetteetti. Nama ijoollee kootiif ta'u, namallee ana faana walii galu fuudhuu danda'a. Boriftaan ijoolleen koon dhaquu bira dhaquu danda'u jetteetti waan ta'eef, Sa'idoo fi Sumayyaan immoo ammayyuu bar sababa ijoolleetti lola hin qabani bara. Lola hin qaban. Ijoolleen isaanii jiru waan ta'eef. Nagaan isiniif haa ta'u, kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? An baay'ee nagaa koo, galata waaqaatu. Baga jiraattan, baga irra geessanii. Egaa maaltu na aarse seetanii? Wanti na aarse jira as keessatti jechuudha. Intaloo Beezaa jedhan suni Sumayyaa maaliif hin reebnuu jette. Sumayyaa maaliif hin reebnuu? Sumayyaa maaliif naan reebdu? Sumayyaan na reebdee akkamittiin dhaqnee qabnee hin tumsanu? Dhaqnee qabnee maaliif hin tumnu? Na reebdee kaatee dhuftee akkamitti cal jettee dhiista? Otoo isheen ija iyyuu na jaamsite iyyuu ati cal jettee dhiista, baga si jaamsite naan jetta. Hin jettu, difratiin ishee koo difratii daangaa darbedha. Difratiin ishee daangaa kan darbe jechuudha. Amma isheen abbaa ijoolleetiin, Sumayyaan haadha manaa Sa'idooti. Haadha ijoollee isaati. Namni tokko yeroo dhufee hammina Sumayyaa dubbatu, jal'ina Sumayyaa dubbatu, maqaa Sumayyaa dubbatu akkamitti cal jedhee ilaalan? Garaansaa akkamitti danda'e dhugaa dubbachuudha? Kanaan dura yeroo tokko eenyuun reebeenni maqaa ishiin dhahin jedhe abbaa ta'e. Intinaadha, buniidha. I don't know, beeku, maqaa ishiin dhahin jedhee kaabbaa ta'e kabaleera, garuu baate maqaa ishiin dhahin jedhe. Ayyumaa reebeera, sirrumatti reebeera. Garuu amma garuu Sa'idoo maani hin dhiise? Maaliif dhiise qoy? Yeroo isaan dhufanii waa'ee Sumayyaa haasa'anii, amma keessuma baate Sumayyaa reebnaa nu qabnee tumnannaatu, ishee kana maan tumu, maan qaxaqaxu? Sumayyaa yeroo darbe kan aartee dhufte isatu na salphisaa jira jette, isatu na arrabsiisaa jira jette. Dhugumadha bara, dhugumadha. Abbaan fedhe karaarraa dhufeetu Sa'idootti waa'ee Sumayyaa haasee viidiyoo gadi dhiisa. Viidiyoon sunoo hin argiti, isheen hin ilaalti. Kanaaf yoo amma isaan walii galuu dadhabanii, haati ijoollee isaa kabajamuu qabdi. Maqaa ishee hin dhayinaa jechuu qaba. Badasii jechuu qaba. Waa'ee ishee immoo siinuu sintumaadhee kaballaa xiffii xafaxafee ari'uu qaba. Maaliif? Ijoolleen isaa akka Sumayyaa bira jirti. Yoomillee kan hin jijjiiramne, yoomillee kan Sa'idoo ta'anii kan itti fufanii Sumayyaa harka jiru. Sumayyaan kan aarsee ammayyuu miidiyaa irraa baddee kaatee kan as deebistu viidiyoo isaanii argiteetu. Isa isaanii achi dhaqanii Sumayyaatti qoosanii itti hallaaggatan tokko jira miti, mirir nama godhu, bishiq nama godhu wayii hin jiru, yeroo isaan akkas godhan ufti aarte. Na maaliif hin reebnu? Maaliif naan reebdu? Amma immoo maayetti haadha manaa kee argeera ittiin. Haadha manaa kee argeera ittiin. Haadha manaa kee faana haasa'eera ittiin. Sa'idoon an kan hin jedhu, Beezaa kana maaf ofirraan ari'u? Surumaa surumaatti fufeema akka nama ollaa ganama ganama taa'anii wal faana haasa'anii faana haasa'a. An kan jedhu maaliif hin ari'u? Ishee ofirraa maan ari'u? Dheengadda yeroo darbee hiriyaan ishii tokko dhufee isan barbaadutte uu jettee maraattee gurbaa sana ofirraa ariite, deebite, ammas deebite Sa'idoo bira jirti. Sa'idoon illee rakkoo qaba dhugaa dubbachuudhaaf. Amma fakkeenyaaf nama tokko narraa deemettee ariitee loltee reebdee illee maal goote ofirraa balleessu. Isa booda mana kee dhufu. Amma isheen eessarti? Mana Sa'idoo jirti. Surumayyuu. Shaanxaan ishiin sun wanti kumtaalli keessi baalaa sunu hin galle, deebi'ee hin galle. Deebi'ee gara Adaamaatti, gara mana iddoo fiddeetti hin deebisne, achuma jira. Kottu narraa fudhadhu jedhan dhumarratti. Kottu shaanxaa kee narraa fudhadhuudhaan. Isheen waan ta'e itti tuulteetti yoona wayyaa bititeedha. Isheenooyyuu na amanaa, wayyaa miti. Uffata maal kiisii zibaalaadha bara. Zibaalaa isa gurraacha miti. Isatti kotota wayii, kosii wayii naqxee wayyaa dhattee mana Sa'idoo keesse. Sanuu naannoo ol gashuu nan dhufattee deemte. Wayi Sa'idoo, wanticha sirriitti ilaala, daraa kee uffata miti. Wala ala na amanu, uffata miti. Amma yoonaa kan si bira taa'u moo? Isheen waan ta'e wayii sitti fiddee gudii si goote. Ela si balleessiti intalli kun, waan ta'e keessa keessee achuma mana keetti gattee si balleessuun ishiin oolu. Intaloon baddeetti, ofii baddeetti, ofii qaata badde, warra ishii balleessite. Kunoo yeroo darbe obboleessa ishii didde, maatii hundumaa didde, hundarraa baate. Isheen isa qaayyuuti, hundarraa baate. Argista miti, obboleessi ishiin beellamnee fi kottuu jedhee, dafi wal arguu qabna, waa'ee keetti nu arrabsamne, maatiin arrabsamne, dafi sin barbaadanan, isa yoom dhaqxee argite? Hojii kee dhaabsee hojjettonnan diddee itti fufte. Amma isheen maani hundarraa baateetti. Akka ayyuun hundarraa baatee, maatiirraa baatee, kunoo aqxee amuutti himatti. Amuutti geeffatte, mucaa kana narraa hawwete. Mammaakti tokko jira jiru. Niitiin fira hin qabne fira dhirsaatti baqatti jedhan. Niitiin fira hin qabne fira dhirsaatti baqatti. Laal, abbaa manaa ishii faana, dhirsa ishii faana wal loltee kan ishiin itti baqattu yookaan sokkitu immoo warra isaatti. Kun aadaa keessa hin jiru. Niitii fira hin qabne jedhama gara mammaaksichumtu, fira hin qabdu jedhama. Isa booda maal godhere? Miila irratti qataa, aqna irratti qataa, warri isaallee caammaadhaan irra deemu. Bakka maaliif fira hin qabdu? Garuu osoo yoonni lole akkuma sokkaatti mana warra ishii dhaqxitee, kabajamtee, kiisamtee, jaarsummaadhaan deebitee mana ishiitti galte. Kabajni ishii jira jechuudha. Amma akkasii ayyuun akkas. Obboleessa isa dhugaa maatii ishee yookaas obboleettii isa dhugaa isa maatii reject wal godhaniiru qaba. Walirraa ba'aniiru. Eenyu bira qixire? Isa ormaa, isa alagaa, isa kanaan dura sin na fuudhii, adaraa kee na fuudhettu har'a obboleessa ta'eef itti himachuu dhaqxe. Anyways, nama garrama waan adeemaa jiru hundisaayyuu, waan isaan hojjetan hundisaayyuu, dhugaa dubbachuudha baay'ee tokko waan nama dhibudha, waan nama garramu, waan nama aarsudha jechuudha. Hojiin hunduma isaaniiyyuu kan tole tokko hin jiru. Na Beezaanis akkas taate isiniin jechuu barbaadeera, warra ishiirraa baatetti, warra hin qabdu. Warra ishii oo kan jedhee jalaa uwwaatu hin jirtu, waan tokko taate iyyuu hin beekan. Eewwaamatti ayyuun duranii Yaasuus ilkaan tokko ayyuudha jedhee aarsaa kaffale. Aarsaa ayyuudha ilkaan tokko kaffale. Wanti naadhaan godhamte aarsaa kaffalullee hin jiru, Beezaadha. Amma immoo amuun aarsaa kaffala. Akka wanta maqaansaa Yaasuurra ga'e irra ga'umsaan innillee jechuudha booda. Yaasuunis obboleettii koo Sa'idoon natti kennee deeme, adaraa natti kenne, maal maal ta'e isheen kan hundumaa keessa darbite gaafa gootu ilkaan tokko shirkiyaa goote. Ammas amma immoo dubbii xaqalaltee mucaa nagaadhaan jiraatu ammoo bira geessiteetti. Dhiirri immoo onneen isaa baay'ee jabaadha. Dhiirri dhiiraa gadi hin jiru gaafa dhiirummaa jechuudha. Gaafa dhiirummaa dhiirri dhiiraa gadi hin jiru. Sakaan sakaaniin wal caccaaluu danda'u, garuu gaafa dhiirummaa dhiirri dhiiraa gadi hin jiru waan ta'eef, yeroo isheen akkanatti obboleessa ayyuu, haadhoo ayyuutu ta'e, okay, hin gabaja, hin sodaata. Mucuma eessuma ayyuutu ta'e iyyuu, kan adaada ayyuutu ta'e iyyuu hin sodaata, maaliif dhiigadha. Kun garuu kaleessa dheengadda haala isaan itti walitti dhufan beeka waan ta'eef duubatti hin jedhu, mucichis dhiira waan ta'eef. Dhiira ni ndaamu ayyuu xambaa kan godhe ammoo immoo hin sodaatu. Yaa'u beekaadhuma dhiise malee ammoo hin sodaatu. Garumaa inni xoosiin akka duraanii Yaasurra ga'e amuurra gaha. An sodaadheera, mucaan nagaadhaan waggaa amma kana jiraatate amma iddoo tokko isaa dhabuun isaa dhufu. Sababi ayyuun sababa baattee deemti. Ofiishii humaan taatu. Abadan ayyuun humaan taatu. Garuu nama miti. Ilaal, waan isheen miitee deemte.